Ayyaanota gurguddoo hordoftoonni amantaa Islaamaa kabajan keessaa tokko ayyaana Arafaati. Ayyaanni kun akka lakkoofsa hijraatti ji'a isa dhumaa yookaan ji'a 12ffaa keessa kabajama. Kabaja ayyaana Iid al-Adhaa kun sirna hajjii waliin kan walitti hidhata qabudha. Kanaaf guyyoonni ji'a kurnan jalqabaa ji'a Zulhijjaa yookaan Arafaaf murteessaadha. Ji'a kana keessatti musliimoonni addunyaa maraa irraa Makkatti wal ga'uun sirna hajjii raawwatu. Iddoon kun bakka walqixxummaa kabaja naamusaa fi jaalallitti calanqisuu fi kadhannaa fi galateeffannaan qofti keessatti raawwatamudha. Utubaawwan Islaamummaa shanan hordoftoonni amantaa Islaamaa raawwatan keessaa tokko kan ta'e hajjiin akkaataa lakkoofsa hijraatti ji'a xumuraa keessa raawwatama. Ji'a 12ffaa fi inni xumuraa sirna hajjii keessatti raawwatamu kun Zulhijjaa jedhamuun beekama. Musliimoonni addunyaa maraa irra jiran sabaan, bifaan, hojjaan, sadarkaa hawaasummaa fi diinagdeen addaan osoo waliin qoodin waggaatti yeroo tokko Makkatti wal gahu. Achitti Kaabaa duratti ba'uun Rabbii qofa kadhatu. Namni muslima ta'e tokko yoo danda'e maallaqaa fi qaama qabaate sirna Islaamummaa shanan keessaa tokko kan ta'e kana jireenya isaa keessatti yeroo tokko raawwachuun dirqamaadha. Sirni namni danda'u hundinuu irratti argamu kun obbolummaa kan cimsuu fi dhalli namaa hundinuu Rabbii biratti walqixa akka ilaalamu kan calanqisiisudha. Qabeenyaan, uffataan, bifaa fi gullantaa hawaasa keessaa dhufaniin achitti dhaadachuun hin jiru. Uffata fedhaa uffattee, faashinii hordoftuu uffattee, diizaayiniin hojjisiistee achitti agarsiisuun gonkumaa hin danda'amu. Hundi isaanii uffata wal fakkaataa uffatanii bifa kanaan hajjii isaanii hajji'u. Sababbii guddaan kun godhameef ilmi namaa kamuu uumaa biratti walqixa akka ta'e agarsiisuudhaaf. Sirni kun caalatti kaayyoo addunyaa kanarra jiraatan itti haaromfatanidha. Makkaan tun musliimota hunda biratti iddoo qulqulluu akka taatetti ilaalama. Iddoo qulqulluu fi kabaja kanaa seenuuf ammoo musliima qulqulluu ta'utu sirraa eegama yookiin sirraa barbaachisa. Kun mana gurbaa qaxaleeti.